Namni garii akkana jedhe, namni lama dhiiraaf nadheen jedhe, namni garii adii fi gurraacha lamaan kani jedhe. Asa namni kuma dammasaatuun marsii dhowwe, namtu yuuraan Addis Ababaa dhufe haga nama si beeka ka'ii himi jedhan. Himee nami jaa jedhe. Jaan kami jedhan. Du'a sadeen qaba, jira sadeen qaba, du'aan sadii, jiraan sadii jedhe. Kamuu nutti himi jedhan. Du'a sadeen hime, daalleen du'a, daafanaan du'a, hamaan du'a, du'aan sadeen kani jedhe. Jiraan sadeenoo jedhan. Qaroon jira, janni jira, tolaan jira, jiraan sadeen kana, du'aan sadeen suni, nam qeencaniin hedhani, qabalee kee jira abbaak tufe beeka, an qabalee ta mootummaan gibiraan guurrati hin baanne, ta nami itti dhalate, du'a sadeen qabaa, jira sadeen qabi. Jayyoo si liqaanbarii himi jedhan, eegimaa baraan dhaabe. Liqaanbarii warra hime, du'a sadeen liqaanbariini hamaa jedhe. Mahamaa tolchite jedhan. Daallayyuu ati koraa matte dubbii sii qoruun beeku, wallaal sin lakkisi malee gumii waliin qixeessini jedhe. Daafanaa yobootaan walti si gale laa si biraa dheete lubbuu sin lakkisi malee gumii waliin qixeessini jedhe. Hamaa kasaanba takkaallee malkaan dabru cufum dhowwata, cufatti irra du'a, duwaan irri du'a, liqaanbariin du'a sadeenii hamaa jedhe. Hajira sadeenii yoo jedhan, kulleen tolaa jedhe. Ma tolaa tolchiti jedhan. Wanni tolaa tolcheef qaroon boruu koraa dabre, warri inni dubbii itti fuudhe boo'aa gala, warri inni dubbii fuudhefi koblaa gala, kalama karaa kan lamaan kobliin gale gam tokko boochee gam tokko kofalchiise. Janni boruu duulaa dabre, warri inni haaloo haadha boo'aa bula, warri inni haaloo baasee geerarsitti gala koblaa bula, karaa kan lamaan kobliin bulu gam tokko boochee gam tokko kofalchiise. Tola kasaanba takkaaleen hin bahu, cufuma quufa, cufuma kobla. Liqaanbariin jira sadeenilleen tola, duwaa dirduwa ka du'a sadeenii hamaa jedhe. Ta gaafa sinat dubbate meegi gubbaatti akkan dubbate. Gada hin dhaale dooyyo sidiin koran. Ka hin dhaale dooyyo hin du'in laf boornaa hin argannu, mal hin dhaale ni jeessan dhawaa jedhe. Mal hin dhaale ni jeessan tokko argatan. Qoraan hin dandeenyu, abriin hin dandeenyu, wanni booranii irra namne intal dubra ta'eerum dhufte, mucaa dhiiraa ka garaa beektan, soomalii kee barbaada, mucaa fuul midhaagaa, mucaa mataa yuuba, fincaan haadhaadhaa, fincaan abbaadhaa, kan waan sodaanne, dubru tolcha, gammeetti qora, billaaf lammeedii garaa jala kaayaa, heeruma ergaa jedhe. Dubratti heerumaa dhufe, booranii hin didu, hin dhaalin fuudha. Yoo inni rakoo qalate, niitii tolfataa dhiibuun seene, hamarrimaan keessaa buusuu jedhe. Mucaa akkasii ergan, mucaan butumeer taa'e. Intala maan heerum, een heerum, hin dhaalee dooyyo, badi yaal hin dhaal dubratti heerum dhufe si maqeeffataa ka'ii fuudhedhan. Hin dhaal yoo kanaalaa beekan. Abbaa gadaa eegi inni baalli fuudhe, yoo inni luf hin qabne, sadii bulee waaqii wattima, akka wanni akkanaatti dhufte hin dhaale laa beeka. Nam dhufe jedhuun kaanin jaalkiyya yanaaf ati luba, namni naa wantaan isillee homaan ta'u laasi eebbisi haa ta'u fuudhi jedhe. Nami cufaa eebbisa yaa cufu waliin gahe. Nami cufi diddee mucaan dadhaban biyyaa dubra inni fi dhiir saafaa geennan yaa hin dhaale dacha'e. Abbo dubartii aadaa dhabde dhalaatti heerumaa dhufee butumeertaa, dhiirsa argattee gar dhiirsaan bultu, keessummooma dhuftee warri biyyaan bultu. Nami isiin baqeeffatti didette gerqa'ee bineensi nyaateen gurrudduwa. Wanni sun gada'ee nu yoodhan gadan dhaalee dooyyoo jedhani. Takkin garreen nuun ba'a ka'ii fuudhedhan. Hin dhaal qartaa'ee saddeeqi dhaata, saddeeqi lafa jissee ka'i. Intala ta'een nama qeeffatte sii jedhe. Hagumna ate takkin agartee jedhe, hin garri jedhe. Maaliin beektaa nama qeeffatte, dhiiri fuuli beekanii jedhe, qar gurri beekani. Gurri beekaa si maqeeffadha. Lubu keeni dhageettuu jedhe, hin dhageenyedha. Haga boruutiin hatti sanii lakkisuu didimoo haadhatti uffatee san didi jedhe. Haadhatti uffatee nu didi jedhan. Mee caqasa dhiibbii sadeen. Hariyyaan dhiibbi, gochi dhiibbi, lubi dhiibbi, dhiibbii sadeen caqasaa jedhe. Ee mal dhayitti, mal dhaanii dhiirtii nadheen ta'itti, mali abbaan beekat immoo duuban dharta'itti jedhe. Wanni ati dhalaa jette dhiira kaya moyaa irraa hiiki jedhe. Ka'i kayoodhaan mucaan ulaa rokko mana irraa hiikan jedhe. Akka abbaan baanu abbaan ulaa beekate adhiir ijjeechii dhuftu malee dhala heerumaa dhufeeniti ijjeeftan najjeessa boojitan na booji'a. Isin irraa hiikan qullaa waliin fakkaattu. Danda'e yoo dubruuf hin tolchu waan tan qabu tanaaf amma boojuu kadhan. Yee sila jaalindhaan ijjeessaa jedhanitti warri kaan ammaan ta'u karee kaqara boruuti fuudha birciis kan bodee guuratin ijjeessa. Sila maan taasan jedhe. Namsi ijjeessaa dhufe nu hin ijjeemne. Yoo san ijjeeftani war mal kan dhaheenatti erge een ximmo qoonqoo siyyaan itti naa gali jedhe. Nami sii galuun hin jiru jedhan. Ka ijjeessan dhiisi hin dhaaranillee loollee qaleefi beele baase dhaamsi kiyyallee naa galuu jedhe. Loon itti qal boriyya gal. Gudoo warra warra keessaniin jettu malii har'aalaa san dura hanqate kakadir jir qabaattan dhibii dhawadha kakadir jir qabaachuu baattani kan abbaan laa beekate boojuu kadhadha jedhi warra keessanitti mi'e. Malii dhiir kan jiru dhibiin jiraateen dhawatani eegi gadaan dhaalee dooyyo sidummaan waat malee adoo lafnuun hin falmini gadaa boruu madha falamaan nu dhufte akkana kee waliin dhumne gaafsi diillee beelam karra.